إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بتقواه، ويقول في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Obboleeyyan Islaamaa, hunda dura lubbuu xiyyaa fi isiniifillee sodaa Rabbiitiin dhaama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata nu dura dabree fi nullee sodaa isaatti nu ajaje. Warra Rabbi sodaatu Rabbi nu haa godhu. Itti aansuudhaan mata dureen teenya guyyaa arraa waa shan jetti. Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abdallaa ibnu Umar odeesse, ka Sunana Ibnu Maajaa keessa kaayamee jiru, ka Imaamul Albaaniin hadiisa hasan godhe keessatti maal ja'a? أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko fuula isaa nutti as deebi'ee je. Abdallaa ibni Umar maal je'e duba? Rasuul alayhi salaatu wassalaam: يا معشر المهاجرين، yaa jam'aa muhaajirtoota، خمس، waa shan، إذا ابتليتم بهن، hoggaa isiidhaan mokkoramtan، وأعوذ بالله أن تدركوهن، waa shanan san isii dhaqqabuullee Rabbittiin irraa maganfadha, akka waa shan san isin hin dhaqqabne je'e Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Waa shan gizee isiidhaan mokkoramtan waan isin dhufuu jira, waa shaniitu jira je'e Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Sanirraa tokko maali? لم تظهر الفاحشة في قوم قط، لم تظهر الفاحشة في قوم قط إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Badiin ummata tokko keessa dirreen baatuu je. Badiin ummata tokko keessa dirreen baatu, zinaan ummata tokko keessa dirreen baatu, haraam ummata tokko keessa dirreen bahu. Yoo dirree beeyoo maaltu isaan mudata? إلا فشى فيهم الطاعون، dhukkuba hamaan isaan keessa faca'u malee hin taanee je. Ummata san dhukkuba akkam? Dhukkuba isaan dura abboottii isaanii keessan turin, dhukkuba takkaa abboottiin isaanii maqaa isaan dhagayin, dhukkuba takkaa ummanni amma dura hin beeyne, dhukkuba haariya isaan keessa faca'u malee hin taanee je. Sababaa maaliitiin? Sababaa badiin dirree baateen, sababaa namni qaanfii dhabeen, sababaa diliin ganda keessa guutteen. Sababaa kanaan dhukkuba duraan hin jirre Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan keessa fidaa je Rasuul alayhi salaatu wassalaam. ولم يمنعوا زكاة أموالهم، zakaa horii isaaniitillee hin dhorkanii jee ummanni tokko، إلا أخذوا بالسنين، abaariin Rabbiin isaan qabu malee hin taanee jee. Namni haqa zakaa gaafa baasuu dhiise eeggate, namni zakaa qabeenya kana danta dhabummaadhaan gizee baasuu eegale, hanguma isarraan fakkaanne tokko miliyeena meeqa osoo qabuu qarshii 2000, 3000, 4000 gizee kannuu eegale, namni maallaqa zakaa qabeenya isaa keessatti gizee hambisuu eegale، إلا أخذوا بالسنين، Rabbiin abaariin isaan qabaa jee. Abaar jechuun haala amma keessa jirru kana. Roobni dhabamuu tana, aduun hammaachuu tana, za'aa silaa roobni roobu, za'aa silaa namni roobatti akkaan haajamu, za'aa tana namni rooba dhabee rakkachuu kana, hongeen heddummaachuu tana, hongee jechuudha duba. Kanaan Rabbiin isaan qabee isaan qixaaxa. Dhukkee irraa kaasaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Sababaa isaan maal godhaniin? Sababaa isaan qabeenya isaanii keessaa zakaa sirri baasuu dhiisaniin. Haalaan obboleeyyan, ammaan tana eenyu namni Rabbi sodaatu? Eenyu namni dhugaan sodaa Rabbii qabu? Ka zakaa qabeenya isaa kana eegee baasu jiru eenyu arraan tana? Eeylii Rabbi baasu jira irra guddaan namaa. Tokko tokko ka Rabbi rahmata godheef ni jira. Irra guddaan namaa ammoo wallaahi wabillaahi zakaa sirri baasutti hin jiru. Zakaa qabeenya isaa sirri baasutti hin jiru. Akka Rabbiin isarra kaa'ee baasutti hin jiru duba. Duba haala kanaan rooba kam eegganna Rabbirraa? Haqni miskiinaa osoo si bira jiru, haqni rakkataa osoo si bira jiru, haqni Rabbii osoo si bira jiru, wallaahi sumuniin takka ta qabeenya kee keessatti horiin haraam haftu, haqa silaa zakaa ka baasuu qabdu, sumuniin takka yoo si keessatti hafte qabeenya kee guutuu balleessiti duba. Rabbiin maal jaa subhaanahu wa ta'ala? Yawma yuhmaa alayhaa fi naari jahannam. فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Guyyaa qiyaamaa warra qabeenya isaanii irraa zakaa sirritti hin baasne kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya isaanii kana guutuu walitti qaba. Qabeenya isaanii kana guutuu walitti qabee loohaa takka xaawulaa akka sireetti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda jahannamirraa tolchee fi achirra gara gaggalchaa jee namicha kana irratti abbasa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duuda kee irra si guba, fuula kee irra si guba, qaama kee irra gara gaggalchee si guba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Haadhaa maa kanaztum li'anfusikum. Qabeenyi keessan hasilaa haqa Rabbiin miskiinaaf isin bira kaa'e, haqa Rabbi rakkataaf isin bira kaa'e, haqa fi sabiilillaa Rabbi isin bira kaa'e, ha walitti qabattanii khaznaa teessan itti cufattan san kunoo kanaa itti qananiyaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbi najaa nu haa baasu duba obboleeyyan. Ka guyyaa qiyaamaa san dura garuu Rabbiin asitti abaariin isaan mokkoraa jee. Warra qabeenya isaaniitirraa zakaa sirritti hin baasne abaariin isaan mokkoraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lammaffaan kana inni sadaffaadhaa maali? Wamaa naqasuu walam yanqusu almiizaana, miizaana hin irrisanii jee ummanni tokko. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miizaana gaafa isaan irrisan adawwii isaan irraan ta'in Rabbiin isaan irra moosisaa jee. ولم ينقصوا الميزان، ميزان إسان إرساني جي ربين سبحانه وتعالى غاف إسان ميزان إرسان مال إسان قدا. تأمد بنتنا جتشو، تأمد بنتنا غاف إسان ميزان إرسان ربين سبحانه وتعالى أبار إسان بوسا. أما وجور السلطان عليهم، موتي جلا موتما إسان الرجل لساجي ربين سبحانه وتعالى، موتما إسان الرجل لساجي ربين غاف إسان miizaana irrisuu eegalan. Ammallee washiddatil mu'una, namni jireenya dadhabuu, jireenyi qaala'uu, namni jiraachuu dadhabuu tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif fidaa jee. Isiin sadaffaadhaa maali? Gaafa isaan ahaddii Rabbii diigan, gaafa isaan ahaddii Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam diigan maal godhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Sallata alaihim qawman ghayrahum, ummata isaan hin tahin, warra isaan irraa addaa. Sallata alaihim aduwwan ghayra min ghayrihim, adawwii isaan irraan tahin Rabbiin isaan irra moosisaa jee. Adawwiin san hanga qabeenya ummata kanaa haraamiin fudhatan takka, humnaan hanga fudhatan takka, dukkaana isaanii hanga saaman, qabeenya isaanii hanga saaman, manneen isaanii hanga diigan, hangana takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adawwii isaaniin alaa isaan irra moosisaa jee. Hoggaa isaan maal godhan? Ahaddii Rabbii, ahaddii Rasuulaa hoggaa diigan, hoggaa isaan diin bakka qabatan san irraa garagalan Rabbiin tanaan isaan mokkoraa jee. Haala amma keessa jirru laala obboleeyyan, haala amma keessa jirru haa laallu. Namni islaamaa hangam takka rakkachuu jira nama isaan hin ta'iniini jechuu duba. Shanaffaa irratti ta irraa dhumaa maali? Imaamonni isaanii, dureen isaanii kitaaba Rabbiitiin murteessuu hin dhiisanii je. Gaafa isaan kitaaba Rabbiitiin murteessuu dhiisan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal godhaa je? Lola isaanii jidduma isaaniitti itti banaa je. Isaanumaa wal lola, islaamumaa fi islaamaa wal lola. Islaamumaa fi Islaamaan wal fixa. Gaafa maal ta'e kun imaamonni Islaamaan deemu gaafa kitaaba Rabbiitirraa garagalee jechuu dubbiin. Dubbiin hamtuudha duba obboleeyyan Islaamaa. Wanni arra akka rooba dhabnu nu godhe. Wanni arra akka rakkannu nu godhe. Wanni arra midhaan tokko biqiluu dadhabee beeyladaan waan nyaattu dhabdee jiruun qaalooytee sami kutteef maali? Dilii nuti keessa jirru tanaanii jechuudha. Baduma nuti keessa jirru tanaanii. Boona nuti arraan tana Rabbi irraa boonu jirru kanaani duba obboleeyyan Islaamaa. Maal ja'a Abii Hureyraan Rabbi isarraa haa jaalatu. Shimbirroon goda isii keessa jirtu, shimbirroon goojjoo isii xiqqoo san ta'e fi ijaarrattu san goojjoo isii san keessa duutii jee. Maalirraa? Miidhaa namni zaalimaa dalagurraa, dilii namni zaalimaa dirree ba'ee dalagurraa shimbirroon goda isii san keessa duutii jee beelaan. Beelaan waan nyaattu dhabdee beeladaallee alaa hojjirraa jechuu har'aan tana. Imaamni guddaan tafsiiraa Mujaahidiis maal ja'a? Gizee abaar jabaate, hoggaa roobni dhabame, hoggaa beelti hammaatte, hoggaa roobni dhabame, bineensonni takkaa beeyladaan afaan hin beeyne ni abaartii jee ilma namaa ka dilii dalagu abaaranii jee bakka jiranii maal ja'anii sababaa isaan dilii dalaganiin nuti halaakamu jirraa sababaa isaan dilii dalaganiin beeltiin halaaku jirti abaar nubbuu jiraa ja'anii ilma namaa kana abaaranii jee beeyladaan afaan hin beeyne hundi ilma namaa ka dilii dalagu ni abaartii jee arraan tana duba akkasii abaaramu jira obboleeyyan islaamaa arraan tana haala saniin abaaramu jirra haala saniin kasaaru jirra rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra gama isaa deebi'u rabbi nu haa godhu dilii teenya hunda rabbi nu haa araaramu badii teenya hunda rabbi irra nu haa dabaru baarakallahu lii walakum fi القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. دوب لينك يا أخي إسلاما dubbiin hamtuudha jechuun diliin keessa jirru hamtuudha haalli keessa jirru hamaadha arraan tana irra guddaan keenya diin irraa garagallee jirra arraan tana irra guddaan keenya diinii wajji wal quban qabnu bakka duraan jirru irraa gadhiisnee jirra hedduu keenya haalli jiru nutti hammaatee jira arraan tana wal duubaa wal haasa'uu wal duubaa wal hamachuu wal jejuu wal ajaa'ibuu dalagaan teenya tana taatee jirti namni tokko jaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam nama dilii keessa jiru hogguu arke nama badii keessa jiru hogguu arke hin ajaa'ibinaa je maal jechuu qaba dubo alhamdulillahi alladhii aafaanii mimma ibtalaahu bihi wafaddalanii alaa kathiirin mimman khalaqa tafdiila faaruun ta rabbii kiyyaati rabbii subhaanahu wa ta'aalaa waan isaan mokkore tanaan nan mokkorin ka ana irraa na qulqulleesse waan tanarraa faaruun ta rabbiitii je'ee galata rabbii galchuu qaba ka rabbiin bakka isa sanii isan dhaabin galata rabbii galchuu qaba malee ajaa'ibuun qabu akkamiin waan akkanaa dalaga inni akkamiin badii akkanaa dalaga boohayinurraa awwaan akkanaa tan osoo du'een dalagu je'een namni nama ajaa'iba nama san jee rasuul alayhi salaatu wassalaam nama akkasin nama ajaa'ibee nama akkasin nama xiqqeessee nama laale akka waan dandeeytii isaatiin dilii sanirraa ifi qulqullaawetti if qulqulleessee nama akkasi xiqqeessee nama tuffate nama ajaa'ibe nama san rabbiin bakka nama sanii dhaabu malee numan taanee je. Ati arra masjiida rabbii teessee nama masjiidan dhufne tokko yoo ajaa'ibde saboo jimmaa osoo salaanne akkamitti salaata biraallee dadhabu jummaa akkamitti dhiisa boohee nurraa jettee nama kana tuffattee yoo laalte atis jummaa numaafta. Rabbiin bakka san suma dhaaba duuba. Irra guddaa wanni nu kasaaru jiru tana arraan tana duuba obboleeyyan. Nama dhalaa hojii deemu tokko agartanii ajaa'ibda waan hin taane jetta gaaf tokko numa deemta atis laaliif duuba deebii ilaalime badii akkasii irran nama ajaa'ibde ta arraa ati dalagu jirtu laali deebii qalbiin laali. Rabbiin bakka san nama dhaabaa jechuudha. Kanaaf tanarraayis rabbi nu haa qulqulleessu diliin arra keessa jirru akkaan hedduudha duuba obboleeyyan. Sagaleen har'a akka malee na goote. Waa hedduun haasa'u kee jidduman na fannaafatte osoo ofirraa hin yaadini. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amrii teenya hunda bakkaan rabbi nu haa gayu. Diliin keessa jirru hedduudha. Dhiiraa fi dhalaan arraan tana hariiroo haraam uumanii wajji deemu jiran hedduu. Baajaaj waan deemtuun laalaa za'aa 12 booda Magriba booda mee kararra dhaabbadhu baajaaj dura harka qabi ta sii dhaabbattu yoo jiraatte laali. Hundi baraari wayi jirti dalaga jirti cufti. Jaartii namaa if cinaa kaayee deemaan. Jaartii namaa if cinaa kaayee deemaan. Ta hogguu si harkite rifattu meeqaa jira. Ijoollee teenya quban qabnu bakka isaan jiran. Intalti dubraa har'aan tana gariin isii nyaata abbaadhaaf hin kennine, friendii isiitiif kan jirti, gootee tolchitee bareechitee. Abbaan sii garuu waan bulte nyaatee deema. Ilmaan keenya hangam takka quba qabna? Dardarri keenya galgala maalirra bula? Maalirra bula? Salaanni keenya maal fakkaata har'aan tana? Salaata shanka salaatu yeroo ammaa tana keessatti nama imaana jabaa qabu. Salaata shanan yeroo eeggatee guutee kan salaatu, wallaahi. Hasaarree jira har'aan tana. Gubbaan nama diin fakkaanna, keessi keenya qullaa ta'ee jiru, obboleeyyan Islaamaa. Rabbi warra gama isaa deebi'u Rabbi nu haa godhu duba. Akkumaan jee, waan Rabbiin fedhe malee hin taatu, silaa waa hedduun haasa'uu deema. Nin gabaabsa ammaan tana. Wal'aansi maali? Wal'aansa qofa laalla amma. Rooba kadhannee dhabne. Sunnaan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, yeroo roobni dhabame hoggaa salaattee kadhatte, yoo roobni san roobe roobe, istighfaara gootee toobattee yoo roobe roobe, roobuu baannaan itti deebitee salaatuu qabda. Ammas salaata abdiin murtuu jechuudha, itti deebitee salaatuu qabda. Ammoo wanni rooba nu dhorke diliidha. Dilii badii dalagamtu mana cufa keessa, dilii dalagamtu mana cufa keessa. Namni suuta osoo jahu namni salaatu wellee dhaggeeffachaa salaatu eegale namni salaatu. Imaanni keenya nu harkatti kutee jechuudha. Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jaa? إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. Imaanni tokkoo keessan keessatti ni darsaawaa jee, ni tarsa'aa jee, ni dulloomaa jee. Huccuu fi sharaa aduu keessa yeroo hedduu teessu laali. Karoobni itti bu'u, ka aduun itti baatu, qubaayyoo kana goote ni urata laaffatee. Imaanni akkas isin harka taa'aa jee. Kanaaf maal godhaa jee? فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. Rabbiin qalbii teessan keessatti iimaana akka haariyoomsu Rabbii keessan kadhadhaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Qalbii teenya keessatti iimaana Rabbi nu haa haariyoomsu. Warra iimaanni isaanii haariyoomu Rabbi nu haa taasisu. Duba wal'aansi maali? Wal'aansi haala nuti irra keessa jirru maali? Naannoo Amaaraa keessa waa hedduu ta'u jira Islaama irratti. Akkuma reefu hadiisa keessa dubbanne, hadiisa Abdallaa ibnu Umar san keessatti, gaafa isaan ahaddii Rabbiitii fi ahaddii Rasuulaa diiganii irraa garagalan, Rabbiin adawwii isaan irraan ta'in isaan irra moosisa hanga qabeenya isaanii fudhatan takkaa jee. Haala amma keessa jiru laala. Nama Islaamaa nam 50 ol ajjeesan naannoo Amaaraa keessatti, nama Islaamaa nam 50 ol. Dubbiin san maalirra geesse? Maaltu maal ta'e? Lafa jirti dubbiin, cal jettee lafa jirti. Namni dubbate tokko hin jiru. Wanti godhame takka hin jirtu. Wanni seeraa dhiyaate takka hin jirtu. Dukkaana isaanii meeqaas saamame? Masjiida meeqa ibiddatti qabsiisanii guban? Maaltu tana fide? Nuti Quraanaa fi hadiisa irraa garagale, nutiitu tana dhiisee biraa kute, nutiitu yaanni keenya duniyaa bicha ta'e, kara miiniin doolaara lakkaawaa kana ta'e yaanni keenya. Kara miiniin bileenara ta'a, kara miiniin makiinaa manaatiin deema harkaa sirra kaayyadhe tana qofa.